قالت ثم قام إلى قربة. Yaa gara jabeenyaa! Osoo manni kiyya beela'ee madaa'uu, osoo manni kiyya dheebotee ciinca'uu, osoo manni kiyya uffatatti haajamuu. Waan abbaan qabu san dhaala jechu. Dhaala saamamne jedha mata dureen. Osoo as dhaabbannee namni tokko dubbachuullee baate jechi kun qofti mataan isaa muhaadaraaf danda'e. Nuutu irruudha malee diin guutuudha, wanni Rabbii guutuudha, nuutu irraa if guuta, irraahi ifitti waraabna, wanni ifitti waraaban ammoo ta barnootaa ol hin jirtu. Dura hiyyummaa irratti hin duulin, kanaaf hiyyeessa lafarraa fixe. Namni har'a hiyyummaa irratti hin duulin guyyaa tokko hiyyeessa lafa fixa. Wajjin saalfatee wajjin qaanfatee jechuudha. Waa'ee dhaala saamamnee har'a dubbachuun qabaa, argaa beekaa callisuun inni silayyuu fafa. Waggaa kumaan dura taa'ee waa ilaalee, as qabee achi qabee ilaalee madaalee, Abbaas ibnu Farnaas xiyyaara faa yaale. Allahu Akbar! عالما أو متعلما أو سامعا ولا تكن رابعا فتهلك وأما من من الله عليهم بالعلم والمعرفة. Nabi Muhammad takkaa Chaayinaa dhaqee hin beeku. Gaarreen Chaayinaa keessa jiru Qur'aanni dubbate. Gaarreen qabatamaa yoo ilaaltu Chaayinaa keessa jiran. Wagharaabiibu suud, duniyaa tanarraa gaarri walitti dhaabbatee bifa kalarii boora, diimaa, adii wal bira qabu addunyaa keessaa Chaayinaatti argama. Qur'aanni ragaa bahe. Nabi Muhammad takkaa Chaayinaa dhaqee hin beeku. Yaa Allaahu yaa khannuu khanne diinii yaa Rabbi yaa Allaahu. يا رسول الله يا حبيب.